aziimii kasinitti godhe eenyu kan jedhurraa kaasnee jechi aziimii kun maal jechuudha jechuudhaan hiikasaa xiqqoo laallee saniin booda immoo amaloota ayina xilaan amaloota akkamii qabdi yookaan immoo maal namarraan geessi kan jedhu kana ilaallee turre kaleessa hamma tokko akka wannootitti dabaluudhaaf jecha aziimii jedhu kana xiqqoo ishee irra deddeebi'ee waa tokko dubbachuun barbaada maaliif namoota baay'een keenya karaa kanaan miidhamneerra waan ta'eef jechi aziimii jedhu kuni kaleessa akkuma hiikuuf yaallee hiika baay'ee garagaraa qabaatullee namoonni dur kitaaba qulqulluu keessatti saba waaqayyootiin mormaa turan maaliidhaan beekaman turanii matatii garagaraa gochuudhaan namarratti aziimii gochuudhaan waan ofii barbaadan san namoonni akka ilaalan gochuudhaan beekamaa turan. Namoonni waan ofii barbaadan san akka ilaalan gochuudhaan beekamaa turan. So jechi aziimii jedhu kun namni hin arga malee akka hin hubanne. Namoonni hin argu malee akka hin hubanne. Ijaan ni ilaalu garuu hin hubatan. Maaliif golgi ija isaanii irratti golgameera waan ta'eef. Kana qofaa miti. Dhaabbataan muguu gaafa isiniin jiru dhaabbatee jira. Hin ilaalaa garuu akka nama mugeetti. Akka nama mugeetti. Yookaan immoo jiruudhaan ni jira. Jireenya qaba yookaan lubbuudhaan ni jira. Akka nama du'ee ta'u taa'anii achumatti mukaa'u. Ilma dhaggeeffatanii garuu hubachuu dhabu. Hin dhaggeeffatu. Taa'anii dhaggeeffatu garuu hin hubatan. Hin galuuf. Aziimii jechi jedhu kun hiikawwan kana of keessaa akka qabu akka hubannuuf. Kana qofaa miti. Osoo hin qabamin, osoo hin hidhamin, osoo hin qabamin akka nama hidhameetitti dhaabbachuu. Hin qabamne bar hin hidhamne bar. Garuu immoo akka nama qabame akka hidhamee nama hidhameetitti osoo hin qabamin hidhamanii dhaabbachuu. Osoo feenuu dhabu ni barbaanna ni feena garuu hin argannu waan san. Odoo hin feena hin barbaanna garuu waan san akka feenu sanitti hin argannu yookaan immoo ni feena malee ni barbaanna malee hin argannu. Osoo waamamnu immoo owwaachuu dhabu. Oduma namni si waamu oduma maqaa keessan dha'u waan owwaattan sanitti fakkaata garuu hin owwaattan. Aziimiin kana hunduma isaatiyyuu of keessaa qaba. Kana erga ilaallee booda maal jennee keessattuu tajaajiltoota irratti sirriitti hubadhaa obboleeyyan keenya keessattuu obboleeyyan tajaajiltoota taatanii tajaajiltoota irratti tajaajiltoota mana kiristaanaa irratti golgawwan gurguddaa akka fiddu ayina xilaan ilaallee turre. Keessattuu humna tajaajilummaa isaanii maal gochuudhaan golguudhaan humna tajaajilummaa isaanii golchuudhaan miira qacarrii yookaan immoo miira mindeeffamaa sammuu isaanii keessatti fiduudhaan maaltu na dhibe maal na galche hanga naa kaffalametti hanga ani hin tuqamnetti akka jedhan taasisuudhaan tajaajiltoota karaa gurguddaa hedduudhaan akka miite ayina xilaantun akka miite akka hubattan baay'een barbaada. So amaloota ayina xilaa yookaan immoo ayina xilaan amaloota akkamii namarraa geessi kan jedhu kana ilaaluudhaan maal gochaa turre ayina xilaanii siree irratti nama fincoofsisuu yeroon fuudhaa fi heerumaa akka darbu taasisuu kana qofaa miti ba'aa maatii irratti gochuu namni tokko maatii irraa osoo hin bahin maatii irratti ba'aa ta'e yeroo dheeraadhaaf akka jiraatu haga arrii baasutti argitanii dubartii soo taate yeroon dahumsaa hanga jala darbutti yeroon maalis ni jira yeroon dahumsaa hanga jala darbutti karaa kanaan namoota akka isaan salphatanii of jala laalanii jireenya hawaasummaa isaanii keessatti jireenya hafuuraa isaanii keessatti miidhamaa ta'anii akka jiraatan akka taasistu kana sadeen ilaalleet har'ammoo afraffaa irratti maal ilaalla jennee qaxaroo qabannee deemnee yeroo malee arrii kan fiddu arriin akkuma beekamu yeroodhaan hin dhufa yeroo isaa eeggatee namni kamiyyuu arriin baasa xiqqaatu isaa guddatus
haa xiqqaatus haa guddatus namni kamiyyuu arrii ni baasa. Garuu yeroo malee arriin akka dhufu gochuudha. Yeroo malee arriin akka namatti dhufuu fi gogaan keenya kun akka shumtuura'u. Gogaan keenya kun akka shumtuura'u. Kanatti dabalees fuula keenya irratti maadaatiiwwan garaagaraa akka ba'u taasisuudhaan umrii malee yookaan immoo umrii dargaggummaatiin miira dullummaa namatti akka dhufu gochuu hubadhaa. Argitanii toota nama daa'imni tokko na qunnameera baay'isee ganaa reefu waggaa 12-13 garuu sammuun isaa kun arriidhaan guutameera. Mataan isaa kun arriidhaan guutameera. Innaa gadi fageenyaan gaafadhee biraa miti gurbaa san argeetumaa nan callisee bakkuma naannoo mana jiraadhu ture argeetumaa nan callise. Garuu maatii isaa odoo gaafanne hafuura kanaan baay'ee miidhamaa akka ta'an miidhamni sun immoo gara daa'ima kanaatis akka darbe sirrimatti kan arginu ta'a jechuudha. Kanaafi karaa kanaanis hubadhaa kana maaliif gochuun isa barbaachise yoo kan jennu taate kana maaliif gochuun isa barbaachise yoo kan jennu taate jaalallee akka hin qabanne yoo jaalallee qabates immoo jaalalleen inni qabatu sun yookaan immoo gara gaa'ilaatti akka deemu kan isa taasisuun akka tuffattuuf inni immoo dulloomeera inni akkana ta'eera jettee tuffii akka argisiistuuf kana qofaa miti maqaa nama guddaatiin akka waamamu taasisuudhaan fakkeenyaaf ati kan jedhamuun irraa eegamu isin abbaa immaamma akka jedhamu taasisuudhaan aarii keessa galchanii dallansuu gaafa dallanu immoo namoota wajjin jireenya hawaasummaa gaarii akka hin qaban fakkeenyaaf yeroon barataa turetti nan yaadadhaa gaaf tokko mana huccuu seenne xiqqoo ishii areeda qaba akka waxxaatii wayii of godhaa garuu areeda qaba garuu areedni isaa arrii baaseera. Mannoon isaa arrii baaseera. Achumaan nuyi isin jennee dubbisnaan baay'ee tokko nutti dallane akkamitti isin jettanii dubbistanii inuyyuu nama wayiitti bira jiraayyuu maal jedhee guyyaa dhalate beeytaniif haga jedhamnutti geenye jechuudha. So kana kan taasistu ayinaxilaan namoota wajji walitti buusuudhaaf jireenya hawaasummaa ni miiti jennee turre miti kaleessa jireenya hawaasummaa isaanii miidhuudhaaf akka itti toluuf waan kana hojjetti hubadhaa sirriitti. Kuni yeroo malee arriin akka namarratti dhufu taasisuudhaan kan ta'udha. Shanaffaan immoo amala ishiin namarratti mul'istu keessaa shanaffaan immoo walqunnamtii saalaa ilaalchiseeti. Walqunnamtii saalaa ilaalchisee gaafa jennu kana sirriitti akka hubattan barbaada asirratti sirriitti akka hubattan barbaada. Fedhii foonii yookaan immoo walqunnamtii saalaa yeroo fi bakka maleetti fiduudhaan akka madaalamu akka madaalli keessa galu akka namoonni isa taajjaban gochuu taajjabbii keessa galchuu laal yeroo fi bakka maleetti fakkeenyaaf amma hiriyyaa ta'anii yookaan dhirsaaf niitii ta'anii hiriyyaan kwaan miti dhirsaaf niitii ta'anii bakkaa fi yeroo hin taanetti miira san keessa galee waa qunnamtii saalaa akka gaafatu gochuudhaan madaalamuu kana qofaa miti umriidhaan kan isa hin ginne wajjin daa'ima xiqqaa ta'uu danda'a daa'ima xixiqqishuu ta'uu danda'a yookaan immoo nama guddaa amma hin argitan namni guddaa shuugar maamii jedhamee nama guddaa wajjin kaciisu amma dargaggeessi baay'eedha jaartii guddoo wajjin kaciisu dargaggeessi baay'eedha daa'ima xixiqqoollee immoo kan daa'ima xiqqoo wajjin illee immoo waan kana raawwachuudhaaf deemu immoo baay'eedha. Kanaaf ayinaxilaantuun maal gooti sirriitti hubadhaa ayinaxilaantuun maal gooti yaadaan namoota umrii isaatiin isan ginne kanaa wajjin yaadanis haa ta'u yookaan gochaan akka sagaagalu gochuu yaadanis haa ta'u gochaan yaadumaan sagaagala hubadhaa yaadumaan sagaagala gochaan immoo gochaan akka waan kana hojjetu isa taasisu kuni hojiin ayinaxilaan hojjettu keessaa isa tokko. Karaa biraatiin immoo fira dhiyoo wajjin akka kufu argitanii miti ibidda sagaagalummaa kanaan fira satti dhiyoo wajjin akka kufu kun immoo maal gochuudhaan dubartii mata kan taate takka itti gaafa argu sirriitti hubadhaa dubartii gaafa argu argemaaf qofa dhiigni isaa akka ho'u fedhiin isaa akka dhufu taasisuudhaan
dhiigni isaa akka ho'u, fedhiin isaa akka dhufu taasisuudhaan kallattimaan firummaa sammuu isaa keessaa balleessitee maaliif kana kaleessa yoo dubbannu maal isiniin jedheera hilliinarra taa'uudhaan maal of gooti isiniin jedheera kan ka beekumsaa yookaan immoo hafuura beekumsaa of gooti isiniin jedheen ture. Kanaaf maal gooti hilliina isaatirra taa'uudhaan akka ofitti hin fayyadamne waan inni barbaadu odoo hin ta'in waan hafuurri sun barbaadu qofa akka ilaalu taasisuudhaan miira keessa galchuudhaan akka inni sagaagalummaa san hojjetu gara fuulduraatti dhiibu, salphisu, gad xinneessu karaa kana keessa akka galu isa taasiste. Kana maaliif gooti? Kana gochuun maaliif barbaachise? Yoo kan jennu taate fuudheera waan ta'eef amma yoo fuudheera ta'e keessattuu fuudhee jaalallee haadha manaa qaba yoo kan ta'u taate haadha manaa qaba kan ta'u yoo taate haadha manaa saniin gargar akka ba'u. Eshi galatoomaa ittan fufa. Innaa maaliif fira dhiyoo wajjin kuffistii? Maaliif umrii malee yookaan daa'imman wajjin yookaan immoo namoota gurguddaa wajjin akka akkana ta'u maaliif taasiste yoo jenne salphatee fuudhaa fi heeruma keessatti wanta akkasii gadhee kana hojjechuun salphaa akka ta'e, salphachuu akka ta'e, salphinna akka ta'e akka beekuuf osoo hin ta'in osuma beekuyyuu akka salphatuuf. Salphatee immoo akka bultii isaa hiikuuf, akka haadha manaa isaatiin gargar ba'uuf. Kana qofaa miti yakka hojjetee immoo sirriitti hubadhaa keessattuu hafuurri sun fuudheeraa dubartii yoo taate niitii kootii, dhirsa yoo ta'e immoo dhiira yoo ta'e immoo dhiirsa kooti jettee kan yaaddoo ta'e. Akkuma beektanii hafuurri saala hin qabu fakkeessee jiraata malee saala hin qabu. Yoo dhiira qabate akka dubartiitti, yoo dubartii qabate immoo akka dhiiratitti aktii godha. Aktariidha beekaa. Aktii godha. Maal godhaa? Yoo dhiira ta'e sirriitti hubadhaa. Yoo dhiira ta'e dhiira ishiin guyyaa argite halkan abjuudhaan itti fida. Yoommoo akka dubartiitti immoo akti ka godhu hoo ta'e kan dhiirri sun guyyaa arge maal godhaa? Akka dubartii guyyaa arge san fidee raawwatee abjuudhaan akka wajjin ciisu taasisa. Akkas gochuudhaan sanyii isaa akka dhangalaasu gochuudhaan argitanii sanyii isaa akka dhangalaasu gochuudhaan kana qofaanii miti fiilmii miira isaa kakaasu akka ilaalu gochuudhaan sanyiin isaa akka dhangala'u. Maaliif sanyiin ilma namaa kun baay'ee kabajamaadha. Akkasumaan bakkuma ta'etti akka dhangala'u hin barbaadu. Waaqayyos gaafa ilma Yihudaa Awunaanitti gaafa itti dallanu maal waan godheefi kan Awunaanitti itti dallalee too Waaqayyo kan isaa achumatti isa hambise haadha manaa obboleessa isaa wajjin erga ciisee booda obboleessa keetiif sanyii hambisi jedhameeti kan waan san gochaa ture. Yookaan immoo kan haadha manaa obboleessa isaa akka fuudhu. Maaliif obboleessi isaa odoo sanyii irraan argatiin du'e waan ta'eef. Inni immoo maal godhee wajjin ciisee raawwateet sanyiin isaa akka ishee keessatti dhangala'an lafatti dhangalaasa ture. Yeroo san Waaqayyo isallee isa qassafee jechuudha. Argitanii miti? Kanaaf sanyiin ilma namaa kun bakkuma ta'etti akka hin dhangalaane Waaqayyo akka barbaadu waan beekuuf seexanni immoo faallaa kanaatti hojjeta waan ta'eef maal godhe sanyiin ilma namaa akka badheetti dhangala'u. Argitanii? Tokkoffaa dubartii bareedduu guyyaa arge akka yeroo san qaaman isa bira jirtu taasisuudhaan. Kana qofaa miti. Akkuma reefsiniin jedhe fiilmii miira keessa nama galchu akka ilaalu taasisuudhaan miirri isaa akka kaka'u gochuudhaan ofumaa yookaan ofii isaatiif akka sanyii isaa dhangalaasu. Harkuma isaatiin ofuma isaatii sanyii isaa akka dhangalaasu. Amma namoonni baay'een kana kan rakkatan maastarveeshinii kan jennuun maastarveeshinii yookaan immoo ofiin ofumaa namni sanyii ofii dhangalaasu. Kuni baay'ee hamaadha baay'ee Waaqayyo fuulduratti baay'ee jibbisiisaadha. Amma namoonni baay'een waan akkasii kana keessattuu dargaggoonni waan akkasii keessa galaniiru. Maaliif? Fiilmiiwwan kana ilaaluudhaan jechuudha. Fiilmiiwwan kana ilaaluudhaan. Karaa kanaan sirriitti hubadhaa. Karaa kanaan yoo qiddaasee yookaan sirna qulqulleessaa kan deemu ta'e
sirna qulqulleessaa irraa qiddaasee irraa hambisuu akkuma beektani akkuma dubartoonni obboleewwan keenya yoo xuriin yookaan laguun xuriilleen jedhamu amma laguu jedhama laguun yoo itti dhufe hanga laguun sun irraa dhaabatutti akkuma mana qulqulleessaa yookaan immoo mana kiristaanaa akkuma hin seenne ala dhaabatanii achi fagaawannoo jedhanii kadhannaa dhiyeeffachuu hin danda'ama mana wannoo akkuma hin seenne dhiirri tokkos akkanuma hilma laliitu yookaan immoo abjuun halkanii yoo itti dhufe abjuun halkanii yoo kan itti dhufu ta'e maal godhaa sa'aatii 24 eegeet shaaworii fudhatee sa'aatii 24 eegee saniin booda kan gara mana kadhannaa dhufu jechuudha. Kan gara mana kadhannaa dhufu saniin booda. Kanaafi karaa kanaan kadhannaa sirna kadhannaa waliinii irraa hambisuudhaaf qiddaasee irraa hambisuudhaaf kana itti fiddii jechuudha. Dhirsaaf niitii gidduutti immoo asirratti immoo sirriitti hubadhaa baay'isuu. Kun immoo baay'ee tokko rakkisaadha. Dhirsaaf niitii gidduutti waliigaltee dhabsiisuu. Akkamitti waliigaltee dhabsiisti? Maaliif kaayyoon ishii jalqabumaayyuu yoo dandeesse akkuma kanaan dura dubbanne yoo dandeesse akka waliin fuune gochuu akka walitti hin dhufne gochuu erga walitti dhufanii booda immoo addaan baasuudhaaf waan gochuu qabdu maraayyuu ni gooti. Isaan keessaa tokko fakkeenyaaf dhirsaaf niitii gidduutti siree irratti wal simsiisuu dhabu. Argitanii siree irratti akka isaan wal hin simne gochuu. Maal jechuudha siree irratti akka wal simne gochuun fedhii tokko ol qabuudhaan yookaan immoo ol kaasuudhaan kan isa biraa immoo gadi buusuudhaan akka isaan wal hin taane wal lolchiisuu. Karaa kanaan fakkeenyaaf kan rakkoo qabu yookaan immoo rakkoon kan irratti argame dhiira yoo ta'e niitiin hiriyoota ishee bira deemtee maal gooti? Waan akkanaati jettee akka himtu ishii taasisa. Eenyutti himti? Hiriyoota isheetti himti. Inni akkanaa hin danda'u maalidha jettee raawwattee dubbattee jechuudha. Gaafa kana himtu kana maal dhiira dhabame kan isaa wajjin akkana taatuuf kan isaa wajjin akkana taatuuf hiiki dhiisi gargar ba'i jedhanii akka isaan immoo ishii gorsan taasisa. Maaliif akkuma reebsiniin jedhe kaayyoon isaa maal gochuudha isiniin jedheera gargar baasuudha isiniin jedheera. Hiiki dhiisi jedhaan jechuudha akka jedhaniin taasisa. Isallee yoo ta'e akkanuma innis deemee raawwate kan rakkoo qabu ishii yoo ta'e maal akkanaa bar maal akka ishii dhiisi maal goota maal dubartii dhabame kan ishii wajjin rakkattuuf kan ishii wajjin akkana taatuuf jedhanii akka gorsan taasisuudhaan dhumarratti bultiin sun akka diigamu akka gargar bahan taasisuu jechuudha. So yeroo tokko namoota naannoo keenyatti amala gaariidhaan beekaman kun immoo amala ishii kan addaati. Amala gaariidhaan namoota beekaman dhiiras haa ta'u dubartiis haa ta'u amala isaaniitiin kan kabajaman kan immoo namoonni kinuu akka ijoollee ebaluu ta'a jedhamaati kan namoonni fakkeenya isaan taasisan tasuma lafaa kaatee raawwatte cubbuu hamaa keessa galchuu. Cubbuu akkamii? Fakkeenyaaf naannoo sanitti dubartiin sagaagalummaadhaan beekamtoo jiraatte dubartii akkasii wajjin deemee akka ciisu. Takkittumaan lafaa ka'ee hubadhaa. Sirriitti hubadhaa. Takkittumaan lafaa ka'ee bakka akkanaatitti kufee akka argamu. Hookan immoo daa'imman xixiqqoo wajjin. Hookan immoo namoota akkasii kanaan wajjin maal ta'ee sagaagalummaadhaan kufee yakka hojjetee waggaa 15-20 akka irratti murtaa'u. Akkuma kaleessa waliin jenne. Erga waggaan kun marti itti murtaa'e hoo saniin booda mana hidhaa keessatti maaliif kana gooti? Mana hidhaa keessatti bilisummaadhaan argatti. Keessattuu yoo dhiira ta'e yakka akka hojjetu barbaadde sirriitti. Yakka hojjisiistee raawwattee maal gooti? Mana hidhaa keessatti yeroo dheeraadhaaf addatti argachuudhaaf hubadhaa. Maal isiniin jedhee mana hidhaa keessatti addatti argachuudhaaf ishii fayyada waan ta'eef. Kanaafi amala isaanii gaarii san laala amala isaanii namni kan baay'ee jaallatu sun akka eebalu kan jedhamaa ture sun amala isaanii kana fuggisoo gochuu duubatti deebisuu faallaa dura turessan amantaa isaanii amala isaanii waamara isaanii fuggisoo deebisuu. Maal deebisuun sinii fuggisoo deebisuu duubatti deebisuu. So yeroo baay'ee
Kana kan gootu ayina xilaadha. Kana kan gootu ayina xilaadha. Keessattuu akka dubartii taatee dhiirarra yoo kan bultu taate akka dubartii taate akkuma isiniin jedhe hafuurri hamaani wannoo hin qabu. Saala hin qabu. Garuu dhiirarratti gaafa bulu akka dubartii, dubartiirratti gaafa bulu akka dhiiraa ta'eetoo waan hojjetuuf jechuudha. Kanaaf kun ammoo yeroo baay'ee kan abbaa irraa dhaallamoo ta'e fakkeenyaaf abbaan nama amma isiniin jedhu kana ayina xilaan irra bulteetu waan akkasii hojjisiistu kana abbaan isaa dubartii garaagaraa wajjin sagaagalaa kan ture yoo ta'e hin beektu qaama naannoo keessanitti kan dubartii garaagaraa wajjin sagaagalaa ture nama akkamii nama akkasii kan dubartii garaagaraa wajjin sagaagaluu qofa odoo hin ta'in kan dhugaatii garaagaraa dhugu kan sakkaree galu mana bunaa irra deddeebi'ee kan deemu yoo ta'e ayina xilaan tuni gara ilmaa gaafa dhuftu dubartii taatee dhufti. Dubartii taatee dhufti gaafa isiniin jedhu abbaarraa dhaalee garuu akka dubartiitti aakti gooti. Aaktiin ishiin gootu akka maalitti akka dubartiiti. Kana malees ammoo mana hidhaa keessatti akkuma reef isiniin jedhe addatti argachuu waan barbaadduuf adda isaatitti argachuu waan barbaadduuf yeroo tokko immoo maal gooti waan isin ajaa'ibu baay'ee tokko rakkistuudha ayina xilaan ture. Dhiiraan akka gudeeddamu taasisti. Dhiiraan akka gudeeddamu homosekshuwaalii akka ta'u jechuudha. Homosekshuwaalii akka ta'u dhiiraan akka gudeeddamu taasisuudhaan mataa isaa fi qalbii isaa gadi cabsite akka ol jedhee nama hin ilaalle. Akka ol jedhee nama hin ilaalle taasisti. Baay'ee waan inni amma isiniin jedhu kuni nama baay'ee irra ga'eera. Fakkeenyaaf amma aniyyuu kanan beeku gurbaa seenaa wayii kanan beeku hin jira. Nama wayititu gurbaa wayititu hin uffata. Gaafa uffatu kana kan inni uffatu uffata homosekshuwaalitii hubadhaa. Uffata homosekshuwaalitii uffata. Garuu hin beeku uffanni kun ka homosekshuwaalii akka ta'e hin beeku. Garuu gaafa bitu uffata akkasii qofa bita. Uffata isaanii qofa bita. Achumaan dubartittiin takka isa argiteeti maal goote natti tolte akkami nagaadhaaf naamna jetteen eessatti taaksii keessatti. Ani asittan bu'aa na wajjin bu'ii mana koo laaltaa naamna jetteen tole jedhee wajjin bu'ee mana ishii ilaaluudhaaf. Hubadhaa sirriitti dubbitan. Nin bu'ee washii wajjin deemee mana ishii maal saaloonii taa'e jetteen raawwatteet sirriitti hubadhaa saaloonii taa'e jetteen raawwatteet bijaamaa naamna jijjiiradhee dhufa jetteen keessa seente. Keessa seenteet ishiin achumaan baatee deemte. Duubarraan balbala duubatiin jechuudha. Ishiin dhufti jedhee dheegaa nama meeqatitti as ba'e nama 4 as ba'e dhiira 4. Dhiira 4 gudeedame gurbaan kun. Hubadhaa laala. Maaltu akkana godhee hoonaan jettanii hafuura ayina xilaatan. Ishiin waan ofii barbaaddu akkuma reef siniin jedhe hilliina irra teechee raawwattee akka beekumsaatitti of yaaddi siniin jedhee miti. Waan inni hojjetu ija keenya irra taa'uudhaan waan nu ilaallu odoon ta'in waan inni ilaalu hafuurri hamaa kun waan ilaalu akka ilaalu inni waan barbaadu akka hojjetu kan nu taasisu hafuurri kun rakkoo akkasii kan nurra kun biyyuma keenya keessaa asuma finfinnee keessatti ta'e kan amma isinitti himaa jiru dhiira 4 gudeedame gurbaan kun jechuudha. Waan beekumaan qabu bara waan beekumaan qabu bakka wayaa kanallee filatee barbaadeeti miti kan akkas godhe garuu hafuura tanatu irra taa'ee maal gochaa ture wayaa barbaadu wayaa ofii isaatii barbaadu hafuurri kun wayaa ofii isaatii barbaadu akka bitu akka uffatu isaan akka magaalaa keessa bashannanu saniin booda rakkoon akkanaa akka irra ga'u taasiste hafuura tanaa jechuudha hubadhaa. Kanaaf namni homoseekshaalis haa ta'u leezbiis haa ta'u nama ayina xilaa qabudha. Ayina xilaan leezbii akka ta'u hin gooti homoseekshaalii akka ta'u hin gooti. Maaliif wannoon isaanii isinitti meera waan jalqaba dubbanne sana hin dagatina. Kaayyoon ishii inni ganamaa inni namni waaqayyo irraa akka gargar ba'u hin beektu qaama gibra sodomii jechuun baay'ee tokko ulfaatan waaqayyo kan ibiddaan isaan balleesseef maal waan ta'eef hojiin isaanii baay'ee jibbamaa waan ta'eef ibiddaan kan isaan balleesseef kana sirriitti akka naa qabattan hin barbaada. Jaaffaan immoo reefu ingirii waa'ee beekumsaa isinitti taasiseera. Amma akkamitti akka hafuura beekumsaa taate akkamitti akka hojjettu sirriitti akka hubattan hin barbaada. Asirratti maal jedhaa sammuu laphee fi hilliinaa keenya irra ooluudhaan akkamitti hojii akka hojjettu haa laallu. Sammuun keenya akkuma beekamu yaaduu fi xiinxaluudha jenneerra hojiin isaa. Ni yaada ni xiinxala anaalisisii hojjeta saniin booda kan yaade kan xiinxale san garamitti dabarsa gara laphee keenyatti dabarsa. Lapheen keenya ni hubata ni qalbeeffata. Argitanii lapheen keenya maal godhaa ni hubata ni qalbeeffata. Yeroo kana
Hilliinaan immoo jara lamaan keessatti murtii yookaan firdii kenna. Daanyaadha jechuudha. Eenyu hilliinaan? Daanyaadha jechuudha. Amma ishiin maal gootire? Sammuu keenyaa fi laphee keenya kana bira dabartee raawwattee maalirra teechi? Hilliinarra teechi. Argitanii miti? Deemteet maal gooti? Hilliinarra teechi. Maaliif inni hilliinarra teechi beektu? Hilliinaan daanyaadha isiniin jedheera. Amma hilliinarra deemtee gaafa ishiin teessu namni murteessuu hin danda'u murtii gaarii waan ishiin barbaadde san murteessuu danda'a. Waan ishiin yaadde san murteessuu danda'a. Waan ishiin feete san murteessuu danda'a malee murtii sirrii fi murtii gaarii akka murteessin isa gooti jechuudha. Hubadhaa sirriitti. Kanaaf akkamitti yaaddi? Ofiishii akka beekumsaatti ofii yaadde, hafuura beekumsaatti ofii yaadde jennee miti. Saniin booda maal gooti? Barnoota keenya irratti dhiibbaa uumuudhaan, hojii keenya irratti dhiibbaa uumuudhaan, carraa keenya hunda irratti faallaa ta'uudhaan waan isin ajaa'ibu. Carraa nu argannu mana irratti iyyuu faallaa ta'uudhaan barnoota gaafa barannu akka milkiin gara keenya dhufne akka milkoofne. Hojii gaafa barbaacha deemu akka nuuf hin taane dursee ba'uudhaan ija keenya irratti yaada keenya irratti isiniin jedheera kanaan dheengadda kaleessa. Maal jenneerra? Yaada keenya dursee nu wajjin jira waan ta'eef yaada keenya dursee beekuudhaan ija keenya waan ilaallu dursee ilaaluudhaan akka nu harkaa fashalaa'u kan taasisu hafuura kana. Waan isin ajaa'ibu hafuura kanaa wajjin immoo yoo walii galan maal jechuun maal jechuudha? Yoo kan gabbaran ta'e yoo kan maal godhan ta'e yoo kan gabbaran ta'e yoo karaa inni barbaadurra kan deemaniif ta'e immoo tajaajila akkamii akka nama tajaajilu immoo itti fufnee ilaalla. Look, yoo itti tolan jechuun akka yaada hafuura hamaa kanaatti yoo tarkaanfatan ni gargaara. Maaliin gargaara? Barumsaan ni gargaara. Maaliin gargaara? Hojii argachuudhaan ni gargaara. Maaliin gargaara? Carraa isaanii irra dhaabbachuu dhabuudhaan ni gargaara. Kana jechuun karaa waaqayyootirra kan maqtan yoo taatan, karaa waaqayyootirraa maqtanii karaa seexanaatirra yoo deemtaniif itti tole. Nama baay'ee amala ishii keessaa baay'ee tokko kan nama ajaa'ibu kan namatti tolu jechuu kiyya kan nama ajaa'ibu jechuu barbaadeni kan baay'ee nama ajaa'ibu wantoota armaan gadii kana kan goonoo ta'e nun tuyxu sim jetteetuma jiraatti. Maal kan goonoo ta'e fakkeenyaaf akkuma reefta dubbadhe karaa waaqayyootirraa maqnee kan maqtan taanaan tokkoffaa nama maqaa waaqatiin isin kadhateef kan hin laanne, kan hin kennine, kan hin arjoomne yoo taatan, haadhaa fi abbaa keessan kan hin gargaarre yoo taatan, yeroo uffata keessan kan dhabeef rakkataadhaaf kan hin hirre, kan hin kennine, nama rakkatisan daara kan hin baasne, kan hin uffisne yoo taatan, hubadhaa. Yoo taatan ayina xilaan homaan dubbattu sim jetteetuma teesse. Kana qofaa miti. Mallaqa keessaniin yoo ittiin dhugdan, yoo ittiin sagaagaltan, jireenya hafuuraa yoo qabaachuu baattan, bakka ayina xilaa wajjin waliin loltan, nagaumaan wajjin jiraattan. Kana qofaa miti. Bultii keessan irratti rakkoo hin uumtu. Maaliif? Walii galtaniittu wakaa. Akka ishiin barbaaddetti jiraachaa jirtan waan ta'eef yeroo baay'ee rakkoo hin uumtu. Rakkoo hin uumtu gaafa isiniin jedhu kaa'amma seexanni rakkoo guutumaan guututti hin uumu kan jedhu sannaan jalaan qabatina. Guutumaan guututti rakkoo hin uumtu kan jedhu sannaan qabatina. Garuu maal qabattanii akka maal irratti hin dhaabeeyyuu yoo sagaleen kiyya dhaga'amuu baate iddoodhaan na beeksisaa yoo akka ishiin barbaaddetti yoo akka ofii barbaaddetti kan deemaniif ta'e maal gooti? Ni gargaarti gaafa jennu mee fakkeenyaaf amma akka ishiin barbaaddetti gaafa jennu maal jechuu keenya irra deebi'ee too dubbachuudhaaf karaa waaqayyoo irraa maqnee yookaan immoo kan maqxanoo taatan nama maqaa waaqayyootiin isin kadhate yoo gargaaruu baattan, yoo kennuufii baattan, yoo callisanii too bira dabartan. Kana qofaa miti. Asraatii tokko kurnee yookaan tokko kurnaffaa yoo baasuu baattan, haadhaa fi abbaa keessan yoo gargaaruu baattan, uffata ofii keessanii qabdan namaaf yoo qooduu baattan, nama yoo uffisuu baattan,
Kana qofaa miti mallaqa ofii qabda san mallaqa argattan san yoo ittiin kan dhuydan ta'e yoo ittiin kan sagaagaltan ta'e jireenya hafuuraa qabaachuu yoo baattan ayina xilaan homaa isiniin hin jettu. Maaliif itti toltaniitu waan ta'eef itti toltaniitu waan ta'eef homaa isiniin hin jettu callisteetuma callisteetuma jiraatti jechuudha. Callisteetuma jiraatti. Innaa akkuma jechuuf yaale egaa mallaqa keessaniin yoo kan ittiin dhugdan yoo kan ittiin sagaagaltan jireenya hafuuraa yoo kan hin qabaanne ta'e ayina xilaan jiruu keessan keessattis maatii keessan bultii keessan irratti lakkoo hin uumtu. Maaliif akka firaashaa isin irratti afattee afaa isinirra godhattee afaan nurra godhattee seerumaan nurra teechi. Kanaaf hin tuqamne waan ta'eef zingetteetuma teessi ishiinis. Garuu yeroo gara jireenya hafuuraa yeroo manfasaawii hiwota gara jireenya hafuuraa kan deebinu yoo taate isheen maal gooti yeroo kana nu jeequu jalqabdi. Maal gooti nu jeequu jalqabdi. Maaliif kana gootii yoo kan jennu taate dursa cal'isteetti jenneera sirriitti hubadhaa. Namoonni baay'een iddoo kanatti yookaan bakka nama jedhu kanatti namoonni baay'een gufanneerra waan ta'eef sirriitti akka na caqastaniin barbaadaasitti. Yeroo jireenya hafuuraa hin qabne sani homaa hin dubbattu bultii keenya irratti homaa hin gootu fayyaa keenya irratti homaa hin gootu wanni garaagaraa hin jiru. Garuu immoo gaafa sirriitti hubadhaa gaafa nuyi jireenya hafuuraa akka qabaannuuf gara waaqayyoo deebinu gaafa nu kadhannaa kadhachuu jalqabnu gaafa nu sigdatii sagaduu jalqabnu waan akkanaatti dhufa. Akkam gooti nu jeequu jalqabdi jechuudha. Maaliif eegan gara jireenya hafuuraa dhufee rakkoon natti baay'ate akka jennuuf ergan gara jireenya hafuuraa dhufe ergan gara waaqayyoo deebiidhaaf yaale maali natti baay'ate akka jettuuf rakkoon gidiraan garagaraa natti baay'ate jennee akka yaannu nu gooti jechuudha. Ittaan fufa. So erga gara jireenya hafuuraa dhufe ergan waaqayyoo baruu jalqabe ergan kadhannaa jalqabe rakkoon natti baay'ate gidiraan natti baay'ate jireenya kiyya isa duraa sana naa wayyaa jireenya kiyya isa duraa sana maali gara waaqayyoo gaafan dhufu maaliif rakkoon natti baay'ata gidiraan garagaraa natti baay'ata dhibeen maa natti baay'ata jennee akka gara duubaa san ilaallu akka duubatti deebinee san wayya jennee akka isa ilaallu nu gochuudhaaf kana gootu jechuudha ayina xilaan. Garuu akkuma beektanii jireenya kiristaanummaa keessatti kiristaanummaan fannoo gooftaa baatanii isaa wajjin deemudha. Fannoo koo kan hin baanne ana duukas kan hin buune kan koo ta'uu hin danda'u akkuma jedhee wangeela Maatiyoos boqonnaa 10:37 hanga 39 yoo dubbistan keessattuu 38 irra jira 37 hanga 38 gaafa dubbistan Maatiyoosuma boqonnaa 16 54 dhiifama lakkoofsa 24 Maatiyoos 16:24 irratti of namni hin ganne fannoo kootis baatee na duukaa kan hin buune kan koo ta'uu hin danda'u jedhee akkuma dubbate. Kana qofaa miti Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 27 irratti illee namuu fannoo koo hin baatu taanaan ana duukaas hin bu'u taanaan kan koo ta'uu hin danda'u jedhee akkuma barreeffame. Garuu namoonni akkanaa kun yookaan immoo namoonni jireenya akkasii kana keessa jiraannu kun jalqabumaayyuu jireenya hafuuraatiin yookaan immoo beekumsi kitaaba qulqulluu beekumsi kiristaanummaa keenyaa baay'ee xiqqaa waan ta'eef jalqaba gaafa jiraannu suni gidiraan hin jiru rakkoon hin jiru dhukkubbiin hin jiru amma garuu dhukkubbiitu baay'ata gidiraatu baay'ata rakkootu baay'ata wanni nu qabne nu martuuyyuu amma akka duraan ilaaltu san nu ilaaltu maaliif amma maal gooti waan qabnu san nu harkaa fashaleessiti jechuudha laala. Waan qabnu san nu harkaa fashaleessite jechuudha. Maaliif gara waaqayyoo deebi'uu gaafa jalqabnu hojii gaggaarii hojjechuu gaafa jalqabnu wayaa qabnurraa baasnee kennuu gaafa jalqabnu kan hin jaallattu ittiin tolu. Kuni maaliif kuni ittiin tolu. Kanaaf maal gootire carraa argattee nama immoo gara waan ilaalte maraa balleessuutti gortii jechuudha. Waan ilaalte maraayyuu gara maal gochuutti gortii gara balleessuutti gortii. Sirriitti akkanaa hubattaniin barbaada asitti sirriitti akkanaa hubattaniin barbaada. Kanaaf namoonni baay'een maal jedhu lakki ani bakka aggizima addunyaa keessa jiru san naa wayyaa amma gara waaqayyoo dhiyaannan rakkoon gurguddaa giridaan gurguddaa natti baay'atan jedhanii namoonni erga dhufanii boodallee
erga dhufanii gara jireenya hafuuraa erga dhufanii boodallee akka isaan dhiibamanii keessaa bahan gooti ilaala. Abdiin kutatu seexanni beeka. Akka dhiibamanii keessaa bahan gooti. Ayina xilaan hojiin ishii keessaa inni biraa immoo kanadha jechuudha. Kanaaf yeroo waan yaadnu hunda yeroo kana waan yaadnu hunda keessa seenuudhaan fashaleessuudhaaf hojii gurguddoo garagaraa hojjetti jechuudha. Fakkeenyaaf maatii gidduu seenuudhaan walitti naqu. Fakkeenyaaf amma abbaan tokko ijoollee kootiif qabeenya nani qabu gargariin qoodaa fi akka isaan waliin lollee akka isaan walitti hin buune tarii gaafa nani addunyaa kanarraa boqadhu keessattuu nama gurguddaa yoo ta'an gaafa nani addunyaa kanarraa boqadhu akka ijoolleen koo walitti hin buuneen godha. Akka ijoolleen koo walitti hin buuneen godha jedhanii gaafa isaan yaadan yaada kana akka lafarraa harkifamu taasisuudhaan sirriitti hubadhaa. Yaaddi kun akka lafarraa akka harkifamu akka hojiirra hin oolle taasisuudhaan maal gooti ijoolleen ergaa namni sun darbee booda ijoolleen akka ajjeechadhaaf wal barbaadan hanga wal ajjeesanitti qabeenyaaf jedhanii abbaa isaanii maqaa isaanii kabaja isaanii hundumaa dhiisanii akka wal nyaatan keessattuu hafuurri sun hubadhaa sirriitti keessattuu hafuurri sun adaalmootii yoo ta'e adaalmootii jechuun maal akka ta'e gara fuulduraa hin baran. Hafuurri sun hafuura adaalmootii yoo ta'e namoonni akka wal ajjeesan dhiiga barbaada waan ta'eef adaalmootiin baay'ee rakkisaadha baay'ee dhiiga barbaada waan ta'eef akka namoonni wal lolanii akka dhiigni dhangala'u akka wal ajjeesan duubaa ka'ee duubaa itti tuttuqa jechuudha. Kanaafi kana qofaa miti immoo namoonni kitaaba saayikooloojii akka dubbisanii fi akka dubbisan isaan taasisuudhaan waaq maleeyyii yookaan eetiyeestii akka ta'an gochuun inni immoo amala isaa keessaa immoo isa biraati. Laalaa hubadhaa. Kitaaba maalii akka dubbisan? Kitaaba saayikooloojii. Saniin booda kitaaba saayikooloojii dubbiseet maal jedha beektu? Ayikaan annan danda'a. Ani nammoo ayikaan wiin. Ani nan cabsee ba'a. Ani dura nan ba'a. Bakka ani nan danda'a jedhi. Ani akka nan godhe jedhi. Annaqaaqii niggir jedhamanii kan amma biyya keenya keessatti motivational speech jedhamanii motivational speech yookaan immoo maal jedhama annaqaaqii niggir dubbii miira namaa kakaasu akkas gochuudhaan nuti waaqayyo wajjin wanna hundaa hin dandeenye dhugaadha. Waaqayyo wajjin hoo taane wanna hundumaa hin dandeenye maaliif amantaadhaan waan ta'eef namni addasaa garuu homaa hin danda'u addasaa homaa hin danda'u jechuun kiyyaa waa hojjechuu hin danda'u jechuu kiyyaa miti garuu odoo hojjete illee fiixaan baasuu hin danda'u maaliif waaqayyo keessa jiru waan ta'eef. Waaqayyo gooftaan keenyallee wangeela Yohaannis irratti maal jedhee dubbatee jira anaa wajjin malee firii godhachuu hin dandeessanii jedha. Anaa wajjin malee yoo ana qabattan yoo ani isin keessa jiraadhe yoo isin ana keessa jiraatan firii gaarii buusuu dandeessan. Garuu yoo ani isin wajjin hin jiraatin firii gaarii hin buustan jedhee kan inni barsiise kana faallaa kanaaf barsiisa waan ta'eef seexanni saayikooloojiin immoo kitaaba isaati. Filoosofiin kitaaba isaati. Hubadhaa. Saayikooloojiin keessattuu kitaabonni saayikooloojii kitaaba isaati. Kitaabolee kana fayyadamuudhaan ni moota, ni dandeessa, ni darbita, cabsitee ni baata. Kana anaaf kan jiru anuma akka jettu. Nu bar walii keenyaaf jira. Kiristaanummaan bari maal jedhamneerra? Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos mataa kan itti ta'e nuti hundi keenyayyuu qaama isaati. Ekileesiyooloojii jechuun yookaan immoo ekileesiyaa jechuun iyyuu gamtaa kana. Ekileesiyaa jechuun mana kiristaanaa jechuudha. Manni kiristaanaa jechuun gamtaa kana. Garuu seexanni immoo gamtaa kana cabsuu waan barbaaduuf gara dhuunfaa keenyatti akka dhufu. Waa'ee dhuunfaa keenyaa akka yaadnu, jireenya dhuunfaa keenyaa qofa akka hojiirra oolchinu nu taasisuudhaaf maal godhaa? Ani nammoo kan jiru anaaf anuma. Jennee raawwanne motivational speechii garagaraatiin miira keessa gallee waan hundaa nan danda'a, waan hundaa nan godha, anatu danda'a, anatu godha akka jennu nu taasisaa jechuudha. Kitaaboleen saayikooloojii barataman kun kitaabolee maal fa'aadha jennee immoo kan gaafannu ta'e kan baratame kitaaba Ooshoo, kitaaba Dooktar Raampaa, Xibab Kaphilaaxoos, kan akka Awuda Nigistii, kan akka Qophiriyaanos. Kitaabonni kun hundi isaaniitu kitaaba saayikooloojii fi xinqolaa of keessaa qabanidha. Saayikooloojii qofaa miti baay'isuu.
kitaabota xinqolaatiilleedha. Kitaabonni kun maaliif hafuura hamaadhaan barreeffaman waan ta'eef hafuurri hamaan immoo jalqabumaayyuu hojiin isaa gaariin ta'u waan ta'eef xinqolaallee of keessaa kan qabu akka ta'e sirriitti akka hubattaniin barbaada jechuudha. Kanaaf kitaabolee kana dubbisuudhaan ni beekta. Nan beeka akka jennee yaadnu. Nan raaga. Raajii nan dubbadha. Akka jennee akka jennu nu gochuudhaan xinqolaa garaagaraa keessa akka seennu nu taasisuudhaan ayina xilaan hojii ishii hojjetti jechuudha. Hojii ishii hojjechuudha. Fakkeenyaaf qulqulluu Phaawulos ergaa isaa tokkoffaa gara warra Qorontos boqonnaa 6:12 irratti akkana jedhee barreessee ture. Akkana jedhee ergeefii ture. Hundi naaf eeyyamameera, hundi garuu nan fayyadu jedhee ture. Namoonni kun hunduma agbasabbasu, hunduma sassaabu. Barumsa seexanaa hunduma isaatu sassaabanii seexana ofitti galchu. Hin beeytanii ijoolleen kitaaba oshoo dubbiste baay'inni isaanii ani amma hiriyaa tokko nan qaba baay'isoo. Dooktar Raampaa dubbiseera gurbaan kuni. Hiriyuma dhiyaate dhiyooti kan nama sirriitti himaa jiru kun. Dooktar Raampaa dubbiseera. Oshoo dubbiseera. So amma inni waaqa maleeyyii ta'eera. Waaqa maleeyyii ta'e eetiisti ta'eera dhugumas siniin jedha. Amma waaqayyo akkana hojjetteen haga tokko sammuu keessa warri isaa amanaa waan ta'eef haga tokko sammuu isaa keessa onnoon jedha malee inni amma yeroo kana amantaa hin qabu. Amantaa hin qabu jechuudha. Kanaaf kitaaboleen kuni wannoon isaanii deemanii maa inni kitaabolee kana namni dubbisu akkuma siniin jedhe hundi naaf eeyyamameera hundi garuu nan fayyadu akkuma jedhe kan nu fayyadu keessaa fudhachuun odoo nurraa eegamu. Kan nu fayyadu keessaa fudhachuun odoo nurraa eegamu kan nu fayyadne keessaa guurree garamitti deemna gara waaqa ganuutitti deemna jechuudha. Gara waaqa ganuutitti akka deemnu nu taasisa. Isaan garuu hunduma ofitti haruudhaan akkuma siniin jedhe ofitti haruudhaan bultoo hafuura hamaa ta'uudhaan tajaajilu jechuudha. Bultoo hafuura hamaa ta'uudhaan tajaajiluudhaan waan tokko kana qofaa miti. Bultoo hafuura hamaa ta'uudhaan tajaajiluu qofaa miti. Namoonni kun yeroo xiqqoon booda akka dagatan waanuma tokko harkatti qabatanii akka dagatan isaan qofaa miti nama biraatti irratti illee hafuurri kun dagachiisuu waan tokko harka irratti qabatu fakkeenyaaf amma moobaayilii harkatti qabattanii moobaayilii keessan barbaadu eessan godhe jettan ofii harka keessan irra jira bara eessan maqaan keessan isin jalaa badu maqaan nama dhiyootti beektanii isin jalaa badu wantoota akkasii waa dagachiisu nama dukkana keessa kun immoo baay'ee cimaadha baay'isuu nama dukkana keessa akka taa'u taasisuudhaan namoonni illee gara isaa hoo dhufan miira shakkiitiin akka ilaalu taasisu namoonni illee dukkana keessa teechisanii namoonni dukkana keessaa isaan baasuudhaaf gaafa dhufan miira shakkiitiin akka ilaalan taasisu. Kun inkaan fira kiyya tokko irrallee gaheera baay'isuu dhiyooma tana fira kiyya tokko irrallee gaheera. Namoonni gaafa qoricha kennuudhaaf itti deeman maal jedheeti yaada maa inni kun kanatti fiddan maal qaba maaliif natti fiddan jedhee dubbata waan isin ajaa'ibu. Waan akkasii kun akka irra jiru sirrimatti beekna. Waan akkanaa godhi jennaan nu dide namni kun jechuudha. Sirriitti naa hubadhaa. Kanaaf yoo nu dhukkube fakkeenyaaf amma nama kana yoo dhukkube namni dhibamsiisu hanga dhabamuutti akka ga'u taasisu namni isa bira akka hin dhufne namni isa dhibamsiisu akka hin dhufne nama akka hin qabnetti akka herreegu namni naaf hin ba'u namni naaf hin ta'u jedhee akka yaadu yoo namni isa gaafachuu dhufe immoo akka waan isa ajjeesuuf dhufanii marziifaa akka waan fidaniifi dhufanii fakkeessu kan itti fakkeessa. Kanas amma isiniin jedhe kun kan firiyaa kiyyaa kunillee kan fira keenyaa kunillee akkasitti itti fakkeessaa ture. Kana qofaa miti namni halkan abjuudhaan wantoota garaagaraa wantoota sodaachisoo garaagaraa itti fiduudhaan
wantoota sodaachisoo garaagaraa itti fiduudhaan nama akka guutumaan guututti sodaatu taasisuu argitanii abjuudhaan wanni itti fidu saniin ilaalee raawwateet abjuu san ilaalee namni gaafa guyyaa itti dhufu akka sodaatu taasisuu kun immoo hojii ishii keessaa immoo hojii isa cimaadha baay'isuu hojii isa cimaa kana qofaa miti namoota isa gaafachuudhaaf dhufan ammoo lammaffaa deebi'anii akka isan gaafanne lammaffaa dhufanii lammaffaa deebi'anii akka isan gaafanne maal gochuu foolii manichaa jijjiiruu akka namoonni dhufan sun sodaatan miira sodaa keessa akka galan taasisuu miira sodaa keessa akka galan taasisuu kana qofaa miti akka kophaasaa ta'u yookaan immoo nama akka hin qabnetti akka laalu kophummaan akka itti dhagahamu saniin booda immoo laphee isaa cabsuu karaa kanaan guutumaan guututti amala keenya jijjiiruudhaan dhibee nutti baay'isuudhaan kana qofaa miti immoo liqaa akka baay'inaan fudhannu taasisuudhaan akka gadi hin baane mana keessatti ofitti qolloofnee akka teenyu taasisuudhaan ayina xilaan hojii gurguddaa namoota baay'ee irratti hojjetteetti ammallee hojjechaa jirti. So kanaaf namni waan kaffaluu dhabe waan kaffaluu ta'e mana ofii cufatee taa'ee akka yaadni kun immoo furmaata akka hin qabaanne nama biraatitti illee gadi bahee dubbatatee sirriitti hubadhaa nama biraatitti illee gadi bahee dubbatatee akka furmaata hin arganne taasifti jechuudha. Hafuurri tun akka maal hin arganne taasifti akka furmaata hin arganne taasifti jechuudha. Sa'aatiin keenya deemaa jira sagaleen kee dhagahamaa jira miti.